Gara jabinni hagana gahu maa inni? Akkamitti dubartiin ilma dhiiraa akkana gooti? Yoo ka jettan taate seenaa wahii isinii hima. Zamana Umar bin Khaxxaab keessa radiyallahu anhu wa ardaa jaarsaa fi jaartitu wal dhaban. Jaartiin Yeroo hedduu jaarsatti sagalee ol fuutee iyyiti. Jaarsi kun gaaf tokko aaree Umar binu Khaxxaabitti dhaqe himachuudhaaf. Mana Umar binu Khaxxaab dhaqee balbala tuttume akkanatti. Wayta balbala tuttumu jaartii Umar binu Khaxxaab ka sagalee ol fuutee isatti haasoytu dhagaye. Eegasii balbala dhadhahu dhiisee ufumarra deebi'ee tare. Umar gadi bahee balbala wayta banu namticha achi gara galee deemu arge. Koottu balbala maa tumtee deemtaa jedheen. Itti as deebi'e. Maaliif tuttumte balbala maal hajamtee jedheen Umar. Umar mootiidhan beeytanii mitiiree? Jennaaniin jaartii tiyyaan wal dhabnee sitti himachuu dhufe. Wayta mana kee dhufu teetuu akkasumatti sagalee sitti ol fuutee haasawaa jirti, deebii argadhee tumaan ufirra gara galee jedheen. Wayta kana Umar bin Khaxxaab radiyallahu anhu wa ardaa hin qabeen dhageettaa jedheen. Annisaa dubartiin kan naxli jedheen akka kinniisaatii jedheen. Tu'xiika asal dubartiin akka kinniisaati kinniifni dayma si nyaachisaa jedheen kara tokkoon. Kara tokkoon ammootuu si iddaa jedheen. Agartanii akka ittiin fakkeesse? Dubartiin akka kinniisaati. Kinniifni asiin dayma si nyaachisaa asiin si iddaa sabrii waliin jiraadhuu jedheen baarakallahu fiikum. Kanaaf gaafuma awwala fuudhaaf deemtu haadha laalii hintala fuudhiisan dhageettaami haadhuma laalii hintala fuudhi. Tazawwajul waduudal waluuda fa inni mukathirun bikum wal anbiyaa wanni rasuulli maaliif jedhaniif horteen ilma namaa kun wal keessa deema. Hiddi haadha keessa jiru suni haadhattillee intalattillee ni tara waan taateef hintala laalii haadha fuudhi. Fuula qofa laaltee duukan badin. Arabatu waan jettu jamaalul wajhi maca qubhi nufuusi ka qindiiliin calaa qabri majuusi jedha. Bareedumni fuulaa yoo qalbiin keessa wasaka ka taatu taate nama fuula bareedu ka qalbiin gurraachaa fakkii isaa maali godhan beeytanii ka qindiiliin calaa qabri majuusi jedhan. Qindiila jechaan shaamaa yookaan ammootuu maashoo waan ifu qabrii gubbarra yoo ka keettu taate qabrii keessatti gadi ifa. Bareedumni fuulaa keessa namtichaan ibsu. Hubadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dinallee qabaatuun ni mala. Oduun irraa obsa jabaa feeti. Akka gaariitti qissaa yoo'aa siiraa bareedaa, seenaa bareedaa namni isa dhagaye guyyaa tokkoomi umriitti illee hirriibni nama hin qabne. Maa ra'aytu ahadan ahfadha lissunnaa min Rabii'a. Ibnul Maajishuun jedhanii akkana jedhe. Takkaa Rabbi nan garsiifne duniyaa tanarratti nama hadiisa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam haffazu Rabii'arra jedhe. Nama hifzii hadiisaa bareeche akka Rabii'aa Rabbiin nan agarsiifne jedhe Ibnul Maajishuun. Haa nahnu ulaa'i fi sanati 51 lilhijra. Bara 51 Hijraa Nabi Muhammad irraa sallallahu aleyhi wasallam yeroo san jirra. Hoggaa haasawu akkana dhiyeeyse. Wa haa hiya dhii kataa'ibul muslimiin. Tuutti waraana muslimtoota tadribu fi fijaajil ardi naannawa dachii hunda keeysa olii gad deemti. Musharriqatan wa mugharriba hoggu takka baha hoggu takka dhiha kalimaa Rabbii nassaruudhaf diin ol taasisuudhaf bitaa mirga bobba'an. Tahmilu lil bashariyya maal ba'attee deemti tuutti tuun ummataaf ba'attee aqiidaa aslii taate aqiidaa waa hundaaf bu'ura taate al aqiidatul baaniya Aqiidaa aslii taate, bu'ura waa hundaaf taate qabatanii duniyaa keessa deeman. Duulli Islaamaa duula biyya bal'ifachuutii miti. Duula daangaa bal'ifachuutii miti. Duula lafa bal'ifachuu miti. Duula da'waati. Da'waa geggeessuudha malee biyya bal'ifatuudhaa miti. Da'waaf deeman. Watamuddu ilayha al-yada al-musliha gara ummataa hiixatan, harka tolchituu taate, ta waan bade tolchitu, ta waan. Wallaalaa barsiiftu, ta dogoggoraa sirreessitu, harka rahmata qabdu alhaaniya, harka garaa namaa laaftu san namatti hiixatanii gamana fiduudhaaf bahaa dhiha deeman. Watanshuru fi rubuucihaa, naannawa dachii keessa facaasan. Ashir'a, shari'aa, allatii tuharriru al-insaana min ubuudiyyati al-insaan, ta ilma namaa bilisoomsitu namaaf gabra ta'urraa. Akkasii beeki, Allaaha tokkicha gabbaruun aqiidaa bilisummaati. Waan hundarraa si bilisoomsitu Allaaha tokkicha gabbaruu. Yoonkaan waa 100. Amma sii galee? Maal jeeni yaa saahibai sijni a arbaabun mutafarriquuna khayrun amillaahu alwaahidul qahhaar. Waan gabbaran ta adda addaa, ta yaada adda addaa, ta fedhii adda addaa, waan namni ufii tolfate irraa Allaaha tokkicha gabbaruutu irra caalaa je'ee barsiise nabi Yuusuf. Aqiidan Islaamaa waan arganii, waan uumama tahe, makhluuqaaf gabroomu irraayii nama bilisoomsa. Allaaha tokkicha gabbaruudha. Sii galee? Wataj'alu walaa'ahu lillaahi, jaalala tee Rabbiif goota. Ka ati bultuuf, ka ati oggoltuuf Allaaha tokkicha subhaanahu wa ta'aalaa wahdahu laa shariika lahu. Kana facaasan tuutti tun. Bitaa mirga deemanii carraa saniif fayyadatanii kana raabsaa deeman. Wa haadha as-sahaabiyyul jaliil, Sahaabichi kabajamaan ulfaatan kun Rabii' binu Ziyaadil Haarithii ka ja'an, Amiiru Khuraasaan, Amiira biyya Khuraasaanii fi wa Faatihi Sijistaan, biyya amma naannawa Maskoo jirtu tana, Sooveet tana, Sijistaan ka bilisoomse, Amiira Khuraasaan, wal Qaa'idul Muzaffaru, duulaa hoogganaa milkaawaa ta'e, kasaaran hooggansa isaa keessa hin jirre. Gara itti gara gale hunda milkiin galu, gooban galu. Eenyu jedhaniin? Rabii' binu Ziyaad. Alaa ra'si jeeyshihil ghaazii fii sabiilillaahi. Jihaa Khuraasaan san duula jeeyshii isaa qabatee warra karaa Rabbii keessa duulu achi jira. Wa ma'ahu ghulaamuhu, gabricha isaa wajji jira. Kana ka har'a qara'uu deemnu. Gabricha isaatu wajji jira, Shujaac, gabricha jayna ta'e, Farruukh jedhaniin maqaan isaa. Gabricha eenyuti? Gabricha eenyuti? Rabii' binu Ziyaad gabricha isaati. Falaqad azama, ni murate. Eenyu? Rabii'i kun qissaatu wal harkise. Ba'da an akramahu Allaahu bi fathi Sijistaan, biyya Sijistaan Rabbi isa kabaje biyya san cabsuudhaan, wa ghayrihaa min al asqaa'i, naannawa san biyya jirtu eega Rabbi kanaan isa bilisoomse isa gammachiise, alaa an yakhtima hayaatahu al jiruu isaa tana xumuruu barbaade, khaatimaa isii bareechuu. Bi'ubuuri nahri Seyhuun, laga Seyhuun ka je'an cehuu fedhe, laga guddaa tokko Turkistaani fi Samarqandi jidduu ka jiru Seyhuun je'aniin. Wa raf'i raayaati towhiidi, maal niyyate? Laga eega Rabbi hangana naa mijjeesse, laga kana cehee Alaabaa towhiidaa tana dhaabuun qaba, fowqa zuraa tilkal asqaa'i, gaara biyya sanii fiixa gubbaa alaabaa towhiidaa dhaabuun qaba je'e, allatii kaanat tud'aa bibilaadi maa waraa'a annahr, arabni akkana jedhanii yaaman, maa waraa'a annahr jedhan, biyyi tun ar'aan tana Uzgubistaan biyya ja'anii fi Turkumistaan biyya ja'anii fi Xaajakistaan biyyoota ja'an kanatu. Rabii ibnu Ziyaa akkanaa ture. Biyya tana gubbaa alaabaa tawhiidaa dhaabu qabaa je'e. A'adda Ar-Rabii ibnu Ziyaad lil-ma'rakati al-maw'uudati 'uddataha. Ni qophaawe. Lola amma maqaa dhawe kanaaf qophii barbaachisu qophaawe. Wattakhadha lahaa uhbatahaa, qophii barbaachisaa godhe. Wa farada calaa aduwwillaahi zamaanahaa, jaraaf ammoo guyyaa himeef, guyyaa beekkamaa, baaylama beekkamaa, waan dhoysaan ganda dhufanii ganda girgireeysanii miti, baaylama beekkamaa irratti murteeysee himeef. Wa makaanahaa, bakkas. Walammaa nashiba alqitaalu, hogguma lolli eegale, ablaa fiihi Rabiicu, Rabiic binu Ziyaadi fi wa junduhu, waraanni isaa al-Maghaayiiru, waraanni jayna ta'e ni hojjatan balaa'an hujii maa yazaalu yazkuruhu taariikhu, taariikhni seenaan isii dubbatu irraa hin deemne ilaa aduu arratti bilisaanin nadiyyin, arraba jiidhaa ta'een bilhamdi raxiibin bil adhkaar bil ikbaar, arraba ulfinaa fi kabajaa isaanitiin akka namni amma wanni yaadatu guyyaa gartee injifannoo ufii arrabni ilaa arratti seenaan islaamaa guyyaa kana hin dagatu. Wa adhara ghulaamuhu Farruukh, mucaa gabrichi isaa Farruukh ka ja'an kuni ni mul'ise fi saahaatil waghaa, dirree lolaa san keessatti, min duruubil basaala, jaynummaa, wa sunuufil iqdaami, dura deemuu, maa zaada Rabii'a ijaaban bihi, Rabii'in kuni mucaa kana, namticha kana dinqisiifate. Maali mucaan akkanaa jee? Namni bakka itti beekamu qaba. Jeynis bakka itti beekamu qaba. Arjaanis bakka itti beekamu qaba. Namni gaariinis bakka itti beekamu qaba. Akka amma ati naa fi ati teenyu kanatti namni hundi gaariidha. Amma si galee? Namni hundi gaarii. Dhiirallee namni hundi ammas. Amma si galee? Jeyna yoggaa miidiyaa xixiqqaa isaa banatee duuba gad taa'e faa abbaa fedhe sodaadha. An abbaa fedhe sodaadhe. Odoo jedhanii beeki namtichi sun bakki inni bu'u rabbumaa beekaa beeka. Silaa maal sodaatta? Maal gartee maal sodaatta? Yoom waan sodaatan agarte? Hin agarree bar. Kophaa teessee dukkana keessa abbaa fedhe sodaadha. Yaa obboleessoo jechi kun ulfaataa beeka. Odoo abbaa fedhe sodaatuu baanne nuti waa as hin jirru bararra. Miskiina masii galee. Namni bakka itti beekamu qaba baabaa kiyya. Lolli dhufu malee jaynan beekan, rakkoon dhuftu malee arjaan beekan akkas jedha namni hoggaa haasawu. Ar'a Farruukh kuni Ziyaad Rabii binu Ziyaaduu ar'uma arge namticha kana. Wa ikbaaran lahu jaalala isaa wa taqdiiran limazaayaahu waan adda isa godhu ta inni qabu ar'a argee ajaa'iba godhe. Wanjalatil ma'raka lolli adda dhaabbate, ni saaqame, an nasrin mu'azzarin lil muslimiin. Nasrii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa muslimtootaa kenneeni lolli kun xumurame. Fazalzaluu aqdaama aduwwihim, aduwwii isaanii miila sossoosan lafa jalaa. Wamazzaquu sufuufahu, saffii isaanii adda facaasan, wafarraquu jumuu'ahu, Summa cabaru nahra, laga inni niyyate san cehan. Alladhii kaana yahuulu duunahum, laga duraan daangaa isaanii, dahoo isaanii tahe, wa duuna al-insiyaahi, akka fedhanitti sosso'uu, fii bilaadi Turki, ilaa biyya Turkii gamana cehuudhaaf laga daangaatti tahe san cehan arra. Wa yamna'uhum min al-indilaa'i, ka sosso'uu isaan dhoorke, nahwa ardi Siin, gara biyya Chaayinaa. Jarri bar duguugeet naannawa Faransaa kanaan achiin Ispeeniin achiin Chaayinaan kana hunda dhaqqabee bar sahaaban. Asiin xarafa Kaabool, Paakistaan xarafa Kaabool irraa kaasee dachiin tun bakki takka irraa hin hafne yoo jedhan ni malaa beek. Gadaa lafti gadaa san namni irra jiru. Akka biyya Chaayinaa tanatti hin fullaane laga isaan daangeesse. Wal iighaali fi mamlakati sudghi akka gaaritti keessa gad seenuu waan isaan dhoorke mamlakatu sudghi jedhanii Aasiyaa tana walakkaa sudghi jedhanii biyyi takka achi jirti. Laga san cehan. Wamaa in cabara alqaa'idu alcaziimu annahra, hoogganaan cimaan kun hogga laga cehe, wastaqarrat qadamaahu, miilli isaa lafa qabatte, alaa diffatihi saaniya, xarafa lagaa ka achi aanu gamanarraa gama cehanii miilli isaa lafa qabatte, hattaa baadara, daddafee, fatawadda'a, wudu'ate. Huwa wa junuuduhu, bishaan laga sanitti isaa fi jeyshiin isaa wudu'atanii, fa ahsanul wudu'a wastaqbalul qibla wa salluu raka'atayni shukran lillaah, rakaa lama Rabbiif salaatan, waahibin nasri, Rabbii tumsa kana isaanii kennee isaan injifachiise. Namni Islaamaa akka itti amanu waman nasru illaa min cindillaah. Waan Rabbi si gooyse ni goota, waan Rabbi si qopheesse ni qopheessita, tumsi immoo eenyu bira jira? Allaaha bira jira jechuudha. Yeroo kana summa kaafa'a al-qaa'idul kabiiru ni badhaase hoogganaan guddaan kun ghulaamahu gabricha isaa Farruukh kana badhaase alaa husni balaa'ihi hujii arra inni hojjate tanarra dhaabbatee gabricha isaa kana badhaase. Maali badhaasni duraa? Fa'a'taqa raqabatahu ni walaboomse. Ati har'arraa kaatee walaba, aangoo takka sirraa hin qabu jeen. Kana wanni jabaan Farruukh nin argadhalle jee hin eeyne, wanni jiruu isaa keeysatti jaballeen waan kana duuba. Akka nama tokkoo ta'ee ajaja nama tokkoo jala jiraachuu dhabee ufumaan bobba'ee ufiin jiraatuun kana barbaada. Ni bilisoomse. Wa qasama lahu nasiibahu minal ghanaa'imi akkuma nama duulee tokkotti qooda boojurraa qoodef. Minal ghanaa'imil kathiira al wafiira boojuu guddoo gaafa san booji'anirraa qooda kenneef. Summa zaadahu min cindihi uf biraayis dabaleef waa qooda inni ummata wajji argate malee uf biraa qooda kenneef. Waan cimaa dalage guyyaa kana badhaafamuu qaba. Akkana dalage. Lam taxil al-hayaatu ba'da dhaalika al-yawm al-ablaj guyyaa ifaa san, al-agharri guyyaa adii san booda jiruun waan dheeranne Rabii' binu Ziyaad umriin isaa achi booda hin dheeranne. Akka nama hujii isaa xumuree ajalli isaa dhihaatee jira. Li'annahu namuu ajala qaba. Hanga Rabbi isaa kenne keessa fiigee as fiigee achi fiigee waan Rabbi isa oomishiise oomishee waan boru isa fayyadu ta'us ta itti gaafatamu ta'us guyyaa dhaabbadhuun isaa geeyse dhaabbata. Asii galee Ziyaad kana heysu waafaahul ajalu duuti itti dhufte. Al ajalul mahtuumnu ajalli Rabbi biraa muramaa ta'e kan namni tokko hin oolchine. Ba'da sanatayni ithnatayni amata 2 booda min tahqiiqi hulmihi waan yaade san eega argate laga kana cehee alaabaa towhiida biyya tana dhaabuu qaba jechuu niyyate san eega milkaawee amata 2 qofa bule achi booda ni du'e famadaa ilaa rabbihi raadiyan mardiyyaa gama Rabbii isaa godaane. Amma gabrichii bilisoome kun, ka amma irraa haasa'u jirru Rabiicii mii beeki ka deemnuuf Farruukh kanaa fi ilma isaati. Farruukhin kuni amma al-fata al-baasilu dargaggeessi jayni kun ash-shujaac Farruukh ka jennuun kun faqad caada ila al-madiina gara Madiinaa deebi'e. Biyya gale egaa amma. Yaxmilu macahu sahmahu al-kabiira min al-ghanaa'im. Qooda guddaa boojurraa argate san ba'atee, wal hibata as-sakhiyya kennaa arjummaa dha, allatii wahabahaa lahu qaa'iduhu al-'aziim hoogganaan guddaan sun ka isaa kenne bilisummaa san, walabummaa gabrumarraa walaboomte je'een san qabatee, Wa dhikrayaati wa yaxmilu fowqa dhaalika kanarra kana hundarra hurriyyaa ghaaliyaa walabummaa qaalii san ba'atee biyya gale. Boojuu guddaa qabatee bilisummaa qabatee. Wa dhikrayaatihi yaadannoo isaa mudannoo fi yaadannoo al-ghaniyya ta dureeytii taate birawaa'i al-buxuulaat jaynummaa isaan bakka kanatti dalagan guyyaa tokkoo mii bar wanni waan yeroo dheeraatii bar waan amata dheeraati. Mudannoo asit dabarse tana hunda qabatee gara Madiinaa deebi'e. Al-mukallalati ta goolabamte bighubaaril waaqi'i dhukkee qabatama lafarratti mallattoo ashaaraa lafarraa ta qabdu jechuudha. Kaana Farruukhu hiina habaxa madiinata Rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam Farruukhun gizee amma Madiinaa dhufu shaabban dargaggeeysa mowfuura shabaabi dargaggummaan isaa guutuuti. Daffaaqal hayawiyya nashaan isaa ni burqa. Mirqaanni isaa murannoon hujii isaa akka madda bishaanii burqa. Mumtali'an futuwwatan wa furuusiyya yaabbii fardaati fi cimina guuttatee deema. Askara jabaa yaabbii fardaa beeku ka humna qabu dargaggeeysa kaana yakhxu nahwa thalaathiina min umrihi amata 30 jira umriin isaa gamas tarkaanfata gama ama soddomaa. Ganda deebi'e egaa amma Rabiicis aakhirame, inni immoo gama gandaa deebi'e. Walaba egaa arra bilisoomee jira. Waqad azama Farruuq ni murate alaa an yattakhiza linafsihi manzilan, mee mana tokko bitadhee maallaqa argate kanaan horii kana bilaashitti hin balleessu. Mana tokko kanin keessa galu bitadhee, yastaqirru fiihi, mana keessa qubatu, wa zawjatan, ama 30 gahe, jaartii takka, yaskunu ilayhaa, ta isitti booharu godhachuu qaba je'e. Jidduma tana gaa banuma argate tanatti fayyadatu malee nama taa'ullee mi kun namtichi immas. Waa nama jaartii bira gad taa'uu mi beeki. Haa ta'u banaa fi carraa argadhe san fayyadatuu jechu. Fabtaa'a daaran, mana bitate, min awsaxi duuril madiina, walakkaa biyya madiinatii mana bitate. Wakhtaara imra'atan, intala takka filate, raajihatal aqli, intala aqlii qabdu, aqliin isii jabduu, kaamilatal fadli, ta hawaasa keessa sadarkaa qabdu, sahiihatad diini, amantiin isii sirrii ka taate. Fafakkeessuu mi beeka? Fafakkeessuun tuulaa bara babaa kiyya. Ni fakkeessa namni. Namni hanga wal xalafu, hanga ati xamada yoo'au illima wal seensisu fafakkeessee wal xamadaa beeki. Fafakkeessee wal qaba. Hoggaa takka harka wal seensifate immoo namuu amala isaatu as baya. Nama fagoo jiru faa asumaa gowwomsan. Wallaahi yeruma amma ati naa bilbiltu Qur'aanan harkaa qaba jedhanii. Ee miskiina. Masii galee. Wal sossobiin wal sossobaatii beeki. Amma Qur'aana harkaa qaba. Amma du'aayii sii godhaa jira. Masii galee. Inniniis gizee garii salaata gizee salaataa fa subii kaatee maarroo salaattee hello akka nama rabbii fakkaate. Wal sossobiina wal sossobaati. Masii galee intala sahiihati diin diinsii sirrii ta'e filate. Tuqaaribuhu fi sinni, ta umriin isa dhihaattu. Dubbiin dhiyoo si hime dhageesseemi? Namilleen na komate, komii katabuun oolu anaatu hin qaraane malee. Miskiina masii galee. Namni nama kofalchiisaa beek. Intala xiqqoo jaa namni ofii guddaadha. Ani bara waan kana na dhibaa bar maal jechuu keeti maal nama duru aduunsaa zawaalte. Namni duruu aduun isaa zawaalte. Intala amma aduun sii ba'uu eegalte. Amma haqaa kun. Wallaahi cubbuu bee. Cubbuu. Intala umriin isa dhihaatu ani nin haasawe malee shu'uuna namaa keessa hin seenne. Haasawuu immoo mirga qaba. Kana wakkanaa miti. Haasawuu. Duuba intala umriin isa dhiyaattu filate. Umrii murteessaa. Bar nuti amma biyyuma wali gad naqamaa jirraafi malee waan amma siin ji'u kana odoo biyya namaa deemtee numa agartaa beeki. Namni umriin isaa walitti hin dhiyaanne rakkoodha bultii keessatti. San qofaami, ilmaan irratti illee rakkoo. Hoggaa ijoollee amma haati madrasa abbaan madrasaa fidu yoo haati fiddu. Amma si galee hay tuni ummaa teeti yoo abbaa keeti, hay abbaan kee edaa dullacha yoo fedhan, abbaan kee edaa maarro, ijoolleen nan geessin baaba akkasii bee nan geessin an qaraatii ufumaaf hin dhaqa hangas takka rakkataa beeki namni. Ani bar dhugaa sii himaa bar ammas zimbiloo nama haasa'u beeki, nama waan arge beeku beeki, waan asii barraawe osoo hin ta'in waan duniyaa irratti illee barraawe nama arge. Tana dhugaa sii himaa beeki. Rakkoo hawaasummaati wanni ani sii himu. Ma sii galee? Beerinis gaddaafaa qaba. Sumaa mirqaanee namittii qabee magaalaa keessan fiigu. Hay adeera keetii jedhaniin. Akkasii beeki. Akka lee shuf nama waa balleessu jira. Nama cirrachatti facaasu wayi. Hay abballee jechuun xiqqishoo, hay adeera keetii biyyaa dhufee jedhaniin. Aduu har'aa booda namittiin sun. Sa illaanuu ani adeeraniin deemaa jira itti kataban duuba. San booda maaltu dhufa? Waan hin faarfamnee dhufa. An seemee jira. Himaan numa himaa, didaan numa dida, ka himuun hambifatu, ka diduun qalbifatu jedhe. Intala isaa wal qixaa laallate. Na'ima ni fuudhe. Na'ima Farruukhu bidaarihi, ni gammade Farruukh. Mana namni mana godhate, manni gaa ni beeytanii mana godhatee maati warra godhate. Gammade. Walaqiya fii suhbati zawjatihi jaartii argatuu kanaan maal qunname gammachuu jiruudha hanaa'il eyshi wa xiibil ishra wajji jireenya bareedaa wa nadaaratil hayaati jiruu iftuu taate jiruu konfoleessummaa dukkana san irraa jiruu ifatti bahee gammade. Fowqa maa kaana yarjuu waan hin yaadinii ol argateen gammade. Laakinna tilka addaara alcaamira manni akkasii jiraachifame sun alaa kulli maa tawaafara lahaa min almazaaya darajaa qabu sanii wajji manni kun wa tilka azzawjatu assaaliha jaartiin gaariin sun alaa kulli maa habaaha Allaah waan Rabbiin isii kenne min kariimi shamaa'il haala bareedaa wa jaliilil khasaa'ili amala gaarii lam yastaxiicaa an yataghallabaa alaa haniinil faaris wanni suni hawwii Farruukh qabu lolaaf hawwii inni duulaf qabu irraa qabbaneessuu hin dandeenye. Irraa wayyeessullee hin dandeenye. Jaartiin argatee fi manni silaa argate sun lam yataghallabaa waan injifanne alaa haniinil faarisi hawwii al faaris jechuun farda yaabbataa yaabbii beeku jechuu beeki al mu'mini ilaa khawdil ma'aarik lola seenurraa isa dhoorguu hin dandeenye. Wa shawqihi hawwii isarraa hin dhoorkine ilaa samaa'i dhagayuu waq'i nisaali ala nisaal qalawii seyfiin qalaw wal goosu san ka bar namni bakka jirutti uf dhoysu yaa sayyidal aarifiin horii narra taa'i jee gaafa sowraa bintoom maal jedhanii asiin somaal lola somaalee jedhanii asiin karaa baalee kana gama jalaatiin daaroo labuu kanaan akkana lolaa ture beek namticha fuudhanii milishaa geessan. Hogga jarri sun kilaash qaba gadaa san. Jarri achii ol dhuftu kilaash qabdi. Itoophiyaan kilaash gurrattuu hin dhageenye yeroo san. Qaxaxaxaxaxax hogga godhan. Akka. Kun namni dheefa kutee kun qawwee mukni harkatti qabe aboo rabbi sodaadhu qawween tamaa baraati gannaa dhiisi. Qawwee mukaa qabe bara. Aboo gadhiisi qawween tamaa baraati. Kun achumaan lafa yaa sayyidal aarifiin horii narra taa'i jeejee akka rasaasni hin dhoyne beek. Ee miskiina wallahi. Ee miskiina. Kanaa beeki dhiira haamaa yayyoo kanaa beeki. Yaa namtichi kun maal hawwa seeyfii akkana qalaw wal gootu san. San hawwa jaartii bira taa'e mana taa'e abadan hawwii san keessaa dhaamsuu dadhaba. Wa fii zaati yawmin guyyaa tokko fakaana wa wala'ihi bolola inni bololu bi isti'naafil jihaadi fi sabiilillah. Ammuma galee bar ammuma galee fuudhee silaa boqatuu wanni jedhanillee numa hin jiru. Eega bar umrillee hafuu baatu boqatuu wanni jedhan numa jira. Fakaana kullamaa taraddadat fil madiinati akhbaaru intisaaraatil juyuush. Hoggaa Madiinaa keessa deddeebite oduun intisaaraatil juyuushil islaamiyya waraanni islaamaa bakka kanatti milkaawe, bakka kanatti milkaawe, al-ghaaziyati fii sabiilillah hogga ja'an ta'ajjajat ashwaaquhu ibiddi hawwiidhaa itti bobaya, itti belbela isa. Ibiddi hawwii ka garaa jiru sun itti belbela. Odoon achi jiraadhee. Washtadda haniinuhu hawwiinsa ilal istishhaad karaa Rabbii keessatti du'uu hawwiinsaa itti kaati. Ni baaraga. Wa fi dhaati yawmin min ayyaamil jum'a guyyaa tokko guyyaa jum'aa akkuma masgida dhaqeen farroo. An duraanuu booyi booyi na godha ka du'aa yoo dhagaye maal gaafata jee namtichi. Akkanumattuu booyi booyi na godha jee. Haatettuu du'ee kanin dhagaye maal gaafata jee. Isaa ufiifuu kana maraatu. Khuxbaa masgiida yoggaa dhaqe sami'a Farruukh khaxiiba al-masjidi nabawi namticha masgida nabii keessaa khuxbaa qara'u yazuffu isaa akkana gammachuu dhangalaasu muslimtoota irratti gammachuu raabsu. Bushraa intisaaraatil juyuushil islaamiyya, duulli waraanni islaamaa ka duule naannawa biyya adda addaa jiru kun nassaraman jechuu khaxiibeen haasawu fi aksara min meeydaan bakka takkaa lama osoo hin ta'in bakka heddutti. Wayaxuddu nnaasa ala aljihaadi fi sabiilillaah, warra as jiru kana karaa Rabbii keessa duuluu irratti imaamni masgiidaa khaasa. Wayuraghibuhum fil istishhaad, karaa Rabbii keessa shahiiduu irratti ka nama kajeelchisu khuxbaa dhagaye. I'zaazan lidiinihi, diin Rabbii jabeessuudhaaf. Wabtighaa'an limardaatihi, jaalala Rabbii barbaaduudhaaf. Fa'aada ilaa beeytii, gara manaa deebi'e. Waqad aqada al-azma, murate, alal indiwaa'i, maxxanuu yookaa goruu, tahta raayatin min raayaatil muslimiin, garaa isaa keessatti achuma taa'ee murate. Warra duula jiru kanarraa tokkotti irkadhee duuluu qaba je'ee murate. Al-muntashirati tahta kulli najmi, urjii hunda jala, ji'a hunda jala, samii hunda jala warra faca'ee duulaf jiru kanarraa tokko laalladhee tokkotti goruu qabaa je'e. Wa a'lana azmahu haadhaa li zawjatihi, murannoo tana jaartitti hime gaama. Duraan kophaa jiraa beeki gaa amma irra jaartitti hime. Faqaalat lahu yaa abaa Abdirrahmaan, abbaa Abdurrahmaan jedhaniin, ilmollee hin qabu amas 30, abbaa kuniyaa akkanuma nama moggaasan. Yaa abbaa Abdurrahmaan, liman tatrukunii, eenyutti na dhiiftee deemtaa? Kana gaa amma dubbiin jabaan beeki. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Eenyutti na dhiiftee deemta yaa abbaa Abdurrahmaan? Wa tatruku haadha aljaniina, ulfa tana, alladhii ahmiluhu beyna jawaanihi, taniin cinaacha kiyya jidduu baadhu tana hoo eenyutti dhiiftee deemta? Ana eenyutti na dhiifta? Ilmoon garaa qabu tana hoo eenyutti dhiifta? Fa anta rajulun gariibun, ati nama keessummaadha. Madiinaa tanarraayis keessummaadha. Laa ahla laka fiihaa walaa ashiira. Biyya tana keessaa maatii hin qabdu, gosa hin qabdu. Inni nama Rabii ibnu Ziyaadi bilisoomsee beeki. Yoo fedhe bakkuma irraa dhufee hin beeku beeki. Rabbi beekaa, diin beeka khalaas. Amma sii galee? Ammoo ree maatiin namatti hirkatu qabaatu qabdi. Jaartiin tee namatti hirkatu qabaatu qabdi. Hoggaa imaluu namni imala gabaabduu maatii oolla dhaammatee fira dhaammatee deema. Duulli kun immoo guyyaa Rabbi galchu Rabbi beeka namticha kana. Namtichi immoo galurra shahiidumma barbaada deema kun. Ka fitnaati namtichi immas. Galuu niyyaa hin qabu beeki kun. Carruma gala malee akka nuti amma silaa gala niyyannee taa'ii yaa Rabbi nu baasi jennaami. Horii narra taa'ii reefu san garteemi. Namtichi kun immoo irra guddaan kaayoo isaa achi duula. Bar jaartii tana bar Rabbumaatu bar Rabbummaan rahmata isii haa godhu bar. Asii galee. Ati nama keessummaa biyya tanaa maatiin qabdu firan qabdu, faqaala atrukiki lillaahi wa rasuulihi. Yoo kun dhiiraa bar Rabbii fi rasuula si dhiise jedhe. Amma sii galee. Summa inni khallaftu laki 30,000 diinaar, akka masruufa hin rakkanne diinaara 30,000 sii dhiise. 30,000 san ka gaafa duule san argatee gale san maallaqa ulfaata. 30,000 kanaati hogga 30,000 jedhan kanumti amma magaalaa teenyaa kun gurrarra sin bahin, kana of dura hin fidin. 30,000 amata 1400 maal duraa san laale. Maallaqa laafaa mi horiin kun. Amma sii galee, maallaquu dhugumaa lubbuu qabu. Sanin sii dhiise, masruufa hin rakkattu, mana ni qabda, masruufa hin rakkattu. Taan ammoo amaanaa Rabbi si kenne. Jama'tuhaa min ghanaa'imil harbi, lolarraayin kanin waanin wali core. Fasuuniihaa, horii san jabeeyfadhu, wa thammiriihaa, tirfeysilleedha, wa anfiqii minhaa alaa nafsiki wa waladiki bil ma'ruuf, ma'ruufan, qusannaadhan. Ufillee itti fayyadadhu, mucaa ilmoo dhalattuttis fayyadi. Hattaa a'uudu ilayki saaliman, hangan nagayaan sitti galu, ghaaniman, ammas booji'ee, ow yarzuqunillaahu shahaada, yoo'aawu haga Rabbiin kiyya karaa isaa keessatti du'uu na qunnamu, allatii atamannaaha, karaa Rabbii keessa du'u umrii tiyya hawwaa ture, kadhataa ture, yoo'aa takkaa san Rabbi naa kennu yoo'aa sitti galuu, lamaan irraa tokkuma. Akkasii beeki, lamaan irraa tokkuma beeki. Summa wadda'ahaa, dhaammatee, wa madaa ilaa ghaayatihi, deeme. Deeme bar silaa mucuma kanallee haatu dhungadhee deema numa jani, ilmoo dhalatu tanallee takkaa ilmoon gara amas 30. Deeme firraa. Wada'ati sayyidatu, kophaa hafte gaa amma haati. Ni deeyse as-sayyidatu ar-razaanu, namittiin tasgabbooytuun tun, ar-razaan. Dubartii tasgabbii qabdurraayi. Nama jabaa. Arguuf teessa jabeenya isii ogguma gad deemne laaltan. Ni deeyse, hamlahaa, ilmoo san ulfa garaa qabdu deeyse, ba'da rahiili zawjihaa, eega jaarsi isii deeme, bibid'ati ashurin, baatuma muraasatti deeyse, duraanuu ree guyyaan deemaa jira. Yoggaa dhalatu, fa'idhaa huwa ghulaamun mushriqul wajh, mucaa, ilma, dura bu'anii beekuun hin jiruu beeki, gadaa nagayaati kun. Maal deeyse jedhan hogguma ilmoon eew jettee namni maal deeyse maal deeyse jedhan lafa tanaa. Amma sii galee? Amma dura bu'anii maarroodha garaa qabda jedhanii ammum odoo hin teenye huccuu bitu seena beerri. Ma Rabbi nagaan nu haa hiikulleen takkaa beeki. Huccuu dhiiraa bitu seena maali? Ba dhiiraa garaa qaba hayyee huccuu bitan. Dhiiroo dhalatee jiraatee uffata Allahu aalam. Waswaasan nama kana. Amma sii galee? Mee taa'eetum namni guuma dib jee san beerri yoo jee maal qaba? Maal godhanii waswaasu? Ta dhiira fee barbaaddus dubra yoo jedhin asumarraa hiraar eegalte. Ta dubra barbaaddus dhiira qabda bar garaa yoo jedhan asumarraa hiraar eegalte. Ilaa deessuttuu cinqii seente bar. Kanarra adaba gootetuma teessee yoo yaa Rabbi nagaan na hiiki jedhan irra wayyu. Sii galee? Amma tun hogguma dib ji'u ilma ta'uu beeyte. Gaarii. Ilma fuula ifaa, hulwal qasamaati, taraarriin fuula isaa bareedu. Rawaa'i'ul mujtalaa, namni isa laale irraa gammadu, mucaa bareedaa deesse. Fafarihat bihi farahan, ni gammadde. Kaada yunsiihaa firaaqa abiih, gammachuu abbaa mucaa ka adda bayaniin san ka imala deeme san isa isii irraanfachiiftu xiqquma ilmoon haadhaf gaarii boohartii beeki. Haati maatii keessatti ilmoo keessa dhiisanii fi haati akkanuma kophaa dhiisanii biraa deeman takkaami beeki. Ilmoo kana gammadde. Mucaan gaa amma wa axlaqat aleeyhi isma Rabii'aa maqaa juu baafteef. Fira hin qabanii bar. Warra Rabbii walitti dhufe. Maqaa moggaafatte mucaa kana Rabii'a jettee maqaa baafte. Si galee amma? Amma gaa guddatu seene badat ala al-ghulaami as-saghiiri alaamatu najaaba alaamaan faxinummaa mallattoon faxinummaa gurbaa kanarra mul'atu seene. Munzu nu'uumati azfaarihi isumaa qeensi jiidhaa ka daa'imaa Dibicha boru kormaa akkas jedhanii amma sii galee biddeena nama quubsu dhibaaba irratti. Akkas jechuun maana ni beek. Dura bu'anii raaguu jechuun bar maana gaarii beektaati. Akka akkaataa itti namni laalee raagu jechumaa bar. Amma sii galee namni mucaan kun wayii keessaa mul'ata. Manguddoon raage waa laalu xiinxaltuu akkasi beekti. Xiinxala jechuu beek. Mucaa kanarraa mul'ata. Wa zaharat amaaratu zakaa'i faxinummaan irraa mul'atte fii af'aalihi wa aqwaalihi hujii inni hojjatuu fi gochaa fi jecha isaa keessa. Amma wayyaawee gaaye fa aslamatu ummuhu ilal mu'allimiin shuuf haadha tan. Haadha laaftuu beek al ummu madrasaa hogga jedhan san laafaan seeni. Cufa ilm nama duniyaa tanarra milkaawee qoonni haadhaa guddaa keessa jira. Cufa nama fashalee hanqina haadhaa guddaa keessa jira. Qooda guddaa haati keessaa qabdi. Masii galee mucaa warra waa baratu kenni barsiisu kenniti. Wa owsatuhum itti dhaamte bi an yuhsinuu ta'liimahu akka gaariin naa barsiisaa jetteen. Shuuf haati ilmaan hogga bakka barsiisaa fiddu bakka qur'aanaa fiddu haati gariin hularraan geessee biraa deemti. Haati gadiin ammoo nama barsiisuu dhiyaattee mucaa kana naa jabeessi jetti. Akkasii beek akka gaariin naa barsi jetteen. Wastada'at lahul mu'addibiina ni yaamteef manatti bakka barsiisatti warra naamusa isa barsiisu. Wa khassatuhum Wahaddatuhum, isaan kakaaftee cimsite, alaa an yuhkimuu ta'diibahu, akka gaariitti sodaa takka malee naamusa naa barsiisaa jetteen. Akka gaariitti adab, naamusaa fi adaba. Marhabaa jedhanii qabanii, famaa labisa kasiiran, waa xiqquma dhaabbate, hattaa atqana alkitaabata, barreessuu fi dubbisuu haguma xiqqa barate mucaan. Li'annahu barsiisonni qabee jala jira. Masii galee summa hafiza kitaaballah qur'aana haffaze. Waja'ala yurattiluhu qur'aana qara'uu seene nadiyyan xariyyan qur'aana haarawa jiidha kamaa unzila alaa fu'aadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.